Oolmaa sharafoonni maallaqaa guyyaa har'aa ittiin oolan jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyaan har'aa guyyaa filannooti. Sharafni garmalee gadi bu'ee argamee jira jechuudha. Biyyoonni hundi isaaniitillee qannasanii yookiin immoo hir'atanii argamanii jiru jechuudha. Akkuma beekamu jechuudha. Sharafa asirraan karaa Abeeloo birraa gara maraa oltuu asirraan dhuftanii dhaggeeffachuu qabdu kana booda jechuudha. Maaliif jennaan karaa maraa ol karaa Abeeloof badaa yeroo muraasa ji'a muraasaaf jechuudha. Yeroo irraa gara yerootti simbiraan yoo geessisuu dhabeeyyuu asirraan chaanala koo kana guddisaa nagaan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti nagaa irraa fa'a nagaa guutuun qabaan nagaan na bira jiru isin biraa jiraatu siniin jedha. Egaa chaanaalli kun chaanaala Abeeloof ture. Gara maraa olitti haaraa kanan banadhe isa kana namoonni beektan beektu namoonni hin beekne Abeeloovidha jechuudha. Kanaafuu chaanaala kana guddisaa itti fayyadama. Chaanaalli koo inni guddaani yeroodhaaf rakkoo akka godhatee kaleessas isinitti himeetii jira jechuudha. Asirraan seeraan nan isiniif ejjedha. Isa kana jajjabeessine yookiin immoo chaanaala kana guddisne itti fayyadamuu akka dandeenyu isiniin jedha. Sabiskiraayibii godhaa, laayikii godhaa, sheer godhaa hiriyoota keessaniif isiniin jedha. Akka namoota bira ga'uu fi namoonni karaa Abeeloof na hordoftanis namoonni immoo asiin karaa maraa ol na hordoftan hundi keessanillee asirraan sheer gochuun na gargaara. Laayikii godhaa. Isin na gargaartan jennaan ji'a tokko toon fixiin chaanaalli kun chaanaala hojii qabu yookiin immoo chaanaala faayidaa qabeessa ta'uu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu kaleessas isintu na gargaaraa ture har'as immoo akka na gargaartanii galma na geessistan isiniin jechuun barbaada obboleewwan kiyya qaalii. Egaa sharafni guyyaa har'aa jechuudha akka garmalee qannase yookiin hir'ate nan isinitti hima jechuudha. Biyyoota kanneen akka Ameerikaa doolaar, Kanaadaa doolaarii fi Awustiraaliyaa doolaar akkasuma biyyoota kanneen akka Saawudii riyaal, Dubaay diraamii fi Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Baahiriin diinaar, Ijipshaan paawundii, biyyoota kanneen akka Israa'el shiqil, Dabuub Afrikaa raandii fi kanneen akka Turkii riilee, Chaayinaa hewaan fa'aa kun hundi isaaniitiin illee qannasanii argamanii jiru jechuudha. Hordoftoota kiyya turtiin keessan na wajjiniin haa ta'u yuuroo irraan isinii ka'a. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 204.9 sagaliin oolee jira. Guyyaa eengaddaa ture 210 ture. Takkaadhaan birrii jaaqaa goonaan qannasee jira. Biyyoonni warri kaanis akkasuma jechuudha. Kanaaf karaa baankiitiin immoo yuuroon tokko jechuudha 180 tuqaa 34 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 223 tuqaa 26 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Swiss frankiin tokko 193 tuqaa 66 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa heewaanidha. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 26 tuqaa 35 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa heewaan tokko 22 tuqaa 36 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.93 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 18.48 oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo Swiidin kiroon tokko 16.35 oolee jira. Akkasuma Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 175 dhaggeeffadhaa asirratti Ameerikaa doolaar hanganni qannase jechuudha. Ameerikaa doolaarri tokko guyyaa irraa 175 tuqaa 33tti gadi deebi'ee argamee jira jechuudha. Egaa guyyaa eengaddaa kan isinitti hime 180 ture. Takkaadhaan birrii 5 godhee bulee jira jechuudha. Akkasuma biyyoota hunduma akka ta'ee hin beektu hundi isaaniitillee sadarkaa guddinuma maallaqa isaaniitiin akkasii. Asumarraan immoo warreen Joordaan keessaa maallaqni keessan doolaara ta'ee fi Beeruutillee doolaaluma walumaa galatti warra fudhattan Ameerikaa doolaarirraa dhaggeeffatachuu dandeessu. Karaa baankiitiin immoo jechuudha Ameerikaan doolaarri tokko 154.20 oolee jira. Karaa baankiitiin akkuma eengadda jirutti jira malee homa takkallee waan qannaseeru hin qabu jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatiin garuu garmalee qannasaa jira. Maallaqni baay'ee gadi qannasaa jira jechuudha. Jireenyi biyya keessaa immoo baay'ee abidda buusaa jira jechuudha. Hin beeku maaliif akka wal madaaluu dide jechuudha. Sharafnii fi haalli jireenya biyya keessaa immoo waliif faallaa ta'ee argameetiin jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu immoo Kanaadaa doolaaridha.
Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 126.57 oolee jira. Egaa akkuma darbe 130 irraa ka'ee gara 126tti gadi siqee argameetiin jira jechuudha. Kanaadaa doolaariin illee karaa baankiitiin immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109.53 oolee jira. Akkasuma Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 125.50 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Awustiraaliyaan doolaarri tokko 108.62 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 158.46 oolee jira. Egaa guddinuma maallaqa isaarratti hundaa'a waan ta'eef Oomaan riyaalli gaafa darbe Engadda 168 irraa ka'ee gara 158 takkaadhaan birrii 10 qannase jechuudha. Akka guddinuma isaatti sababa qannasuuf jechuudha. Inni itti aanu Kuwait diinaaridha. Kuwait diinaarri hamma inni qannase waliin ilaalle jechuudha. Kuwait diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 562.61tti gadi bu'eetiin jira. Torba guyyaa darbeen 582 irraa ka'eeti 20 takkaatti qannase jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee gadi siqee jira jechuudha. Takkaadhaan hanga kana qannasee beeku miilana baay'ee qannase jechuudha guyyaa har'aa. Karaa baankiitiin immoo Kuwait diinaarri tokko 493.52 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.92tti gadi bu'ee argamee jira jechuudha. Kaatar riyaalis garmalee qannasee argame jechuudha. Akkasuma Keeniyaa shilingiin tokko 1.19tti oolee jira. Akkasuma Dabuub Afrikaa raandiin tokko 9.50tti gadi bu'ee jira. Jibuutii firaankiin tokko 0.86 oolee jira. Akkasuma Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 48.10 oolee jira. Dubaay iyyuu wayyachuudha. Dubaay guyyaa engaddaa far'a garaagarummaa garaagarummaa birrii tokkoof wayi bicha qannasee jechuudha. Hanga tokko maan jedhu. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko jechuudha 41.99 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 46.98tti gadi bu'ee jira. Innis badaa hanga kana miti jechuudha. Garuu warri Saawud Arabiyaa jirtan immoo jechuudha maallaqni gadi bu'ee argameera waan ta'eef namni birrii baay'ee qabdanillee hanga 24 adiitti jechuudha. 24 adiidha. Namoonni immoo birrii keessan baay'ee ta'e immoo birriin keessan xiqqishuu ta'e 25 jechuudha. Yaa'u walitti dhufee jira karaa baankii fi gabaa gurraachi walitti siqee jira jechuudha. Daldala xuruu yoo ta'e malee garaagarummaa badaa hin qabu jechuudha. Baankii fi gabaan gurraachi garaagarummaan isaa hanga kana ta'ee miti jechuudha. Baay'ee walitti siqee argamee jira jechuudha yeroo kanatti. Karaa baankiidhaan immoo Saawudii riyaalli tokko jechuudha 41.9 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatti 244.44 oolee jira. Akkasuma Bahariin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 468.23 oolee jira. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin jechuudha guyyaa har'aa 3.44 oolee jira. Akkasuma Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 61.35 oolee jira. Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.90 oolee jira. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.75 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 236.54 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 205.15 oolee jira. 203.15 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya. Viidiyoon guyyaa irraa qabadhee dhufe kanaan golabama jechuudha. Turtii biraan hanga walitti deebinutti nagaan tura. Yaada qeeqa qabdan barreessuu dandeessu. Nagaan naa tura.